Sabes, piso asesmenti, cosotni asesmentira, gusa afurijir. Tokofan inishal janin, inishal asesmenti ogwahu, komparansif, kahunda hammati. Focus, or ongoing asesmenti, kabakata karat iyifati. Kasadafa emergency, asesmenti atatama. Kafrafa time lapsed asesmenti. Kayero dan dang jani ni assessment yuko safuri jir isan kana men lal comprehensive yoka initial assessment je chun assessment in jal qaba kun yero tam bodama performed with a specific time after admission e ganam tichi honi health care admit ta'e eega ciiseehi takkaa eega dhufe ka godhan saniin initial assessment jaaniin maal maalif keessaa qaba initial assessmentiin it include history taking seenaasa physical examination if laboratory test waa sadiin kana seenaasa examination if qaama saatii fi ka laboratory dha kaayyoon initial assessment kanaa maali partaasiinsaa tokkoffaa initial identification of normal function functional status and collection of data jalqaba adda baasu kaayyoonsaa qaamni kuni nagaya qabamoo nagaya hin qabu hangi inni fayyummaan isaa tun hangam takka irra jirti functional status isaa kun hangami namticha kun eelii dhammu weelii dhammu baay'ee dhukkubsate akkasuma kaayyoon isaa tokko collection of data concerning actual or potential dysfunction rakkoo tanaa wajjin wal qabatee ragaa jiru walii qabachuudha rakkoon maan tana jirtu gara fuulduraa dhufuuta isuus baseline for reference and future comparison akka ragaatti ka qabattu isa kana namtichi kun gaafa dhufe kana jettee fuuldura wanni ittiin wal madaalchiftu ragaa kana initial assessment kana fakkeenyi isa kana nursing admission assessment assessment nursing hoggaa patientiin ciisee ka jalqaba dura dhufe gootu isa kanaan initial assessment jaama focus or ongoing assessment kan jaaniin warra xiyyeeffate kun it is process integrated with nursing care tajaajilli osoo kan nama jiru sanii wajjin ilaal a few minutes to few hours between assessment asesmentii kana jidduutti jiddu jidduutti ka godhamu jechuudha rakkoolee gaafa jalqaba hoggaa inni dhufe mul'atte sun furamte moo akkasuma jirtii jiddu jidduun kan laalamu suntu focus or ongoing assessment jedhama purpose-iinsaa to determine the status of a specific problem identified in early assessment isa yeroo jalqaba inni dhufu adda ba'e san probleemiin specific ta'e sun akkam tahee irraa wayyaa yemmuutti hammaachuu jiraatti adda baasuudha kaayyoon isaa ka lammaffaa to identify new or overlook the problem rakkoo haaree dhufte adda baasuudhaaf jidduma tana yoo tabiraa dabalatu takkaammoo ta osoo laalamiin bira kutte yoo jiraate bira dabarama for example fakkeenyi isaa how early assessment of client fluid intake and urinary output in ICU sa'a sa'atti nama ICU patient ICU keessa jiru ka dhangala'aa fudhachuu jiru dhangala'aa hanga inni fudhate hangami
Fincaanaan ginni baasee waan gamii jedhanii waggaa laala. Santuu focus your ongoing assessment. Assessment of client ability to perform is self care. Inni kuni dandeettii maamilli kee kuni tajaajila ofii godhuu ofii tajaajila godhachuu ni danda'a moo hin danda'u akkuma reefuu san jira jedhanii kan laalan santu focus jedhanii. Inni sadaffaa emergency assessmentiin itti assessment during any physiological or psychological crisis of client. Yeroo rakkoon mudatte nama tokko yeroo rakkoon jalqaba mudatte qaamaatiif ka sammuutiif sukkaa mudatte assessmentii godhamtuutu emergency jedhama. Yeroo rakkoon isaarra mudatte balaan. Kaayyoon isaa to identify life threatening problem waan isa kana jiisuu danda'u adda baasu kaayyoon kee waan dura lubbuu baasu. Fakkeenyaaf rapid assessment of the person's airway breathing status in the circulation during cardiac arrest. Nama onni dalagaadhaaf jalqaba maal laalaniif airway fi breathing kana laalan fi circulation isaa laalan. Emergency assessment nama waan lubbuu ajjeesuu danda'u qabame nama balaan irra geessisan kan jalqaba laalan. Inni afuraffaa kunoo time lapse jedhaniini. Time lapsiin kuni assessment made several months after initial assessment. Assessment initialiidhaa haree hojjenne san comprehensive sun taasifamee fi achii booda guyyaa kanaa deebi'e jenneen. Baatii akkasii san booda jijjiirama isarra dhufe kan ittiin laallu yeroo qabnee fi time lapsed assessment jedhama kan yeroo qabu. Kaayyoon isa kanaa maali? To compare dha. Walmadaalchisu client current status to baseline data previously obtained. Ragaa duraan jalqaba ganama fudhatte saniif ka ammaan tanaa kun akkamii wal bira qabdee ilaaluudha. For example, fakkeenyi isaa reassessment of client functional health pattern in home care or outpatient setting. Functional health pattern namticha kana qaamni isaa kun guutuun isaa akkamii akka gaafadhu jalqabaas dhufee as dhisee san jedhamu amma eegama naggale hoo akkam jiraa laalu warreen dhukkuba yeroo dheeraatiin qabamanii gale jaaniin achitti ajamaana tajaajila godhachuu jiru garuu guyyaa kanaa hoo toggaa jettee ni dhufe taataa san wal bira gartee laalu. Akka fakkeenyaatti kana kaase. Inni itti aanu nursing health history jechuun daataa kana fudhachuu jechuudha. Nursing health history jechuun daataa narsiidhaan fudhamu. Akkaataa narsiin itti daataa fudhattu sani. Nursing jechuun maal jenne? Saayinsiidhaa fi aartiidha jechuudha. It is an art of applying aartii yookaan iskiilii yookaan dandeettii applying scientific principle in humanitarian way. Namarratti waggaa karaa mirga namaan dhiibneen nama tajaajiluudhaaf waggaa namarratti hojiirra oolchitu narsiin jedhama. Waan beekumsa saayinsii san fi aartii san iskiilii beektu san waggaa namarratti oolchitu san narsiin jedhama. Narsiin jedhama mala fayyadamtee daataa kana walitti qabu systemic collection of subjective and objective data. Yeroo isa kana walitti qabdu nursing industry jedhama. Subjective jechuun data which stated with client. Kan client is ittiin. Objective namoo observed by nurse. Kan nursing ijaan gartu. Nursing health history is the first part of assessment of client health status.
Nursing registry'n kun haala fayyaa namticha kanaa beekuudhaaf jalqaba wanni nursing gootu nursing registry kana before physical examination. Osoo aama qorachuutiin kun dura seenaa gaafatti. Nursing history fudhachuun kun taking history serii feesii qabdi. Kutaa sadii. Introductory phase, working phase, termination phase jedhanii. Feesii sadiin kana qabdi. Introductory jechuun kan wal barnootaati kun. Nurse introduce self of ibsiteeti explain purpose of interview to the patient. Waan isa kana agarsiisuu fi deemtu kaayyoo isaatti introductory jedhanii. Provide convert and privacy. Itti tolchiteeti. Nageenyummaa isa kanaallee privacy isaa eegitu. Ijjitiisa. Kaayyoon isa kanaa maali? Wanni wajjin wal bartuuf namni waliin beeknu homaa walitti himu. Namni waliin namaniinis waa hunda walitti himu. To establish a rapport. Wal amantii. Isin jidduutti akka uumamu. To ensure comfortable. Akka isa kanaa toluuf. To state purpose of interview. Kaayyoo interviewiidhaa kana beeksisuudhaaf. Introductory facing. Working facing ammoo egaa most time consuming face jedhanii. History taking kana keessaa bakki yeroo sirrii fudhattu isii kana jedhu. Yeroo nyaatti sababni isaa maali? Because it is the actual data collection phase. Bakki dhugaadhaan daataan itti fudhamu as keessa. Kanaaf yeroo fudhatti. Purpose of working facing maali? Kaayyoon keenya. Collect biographical data. Seenaa namticha sanii fudhachuu. Reason for seeking health care. Sababa as dhufeef maal ta'e akka dhufe. Functional health pattern response. Waa 11 san jalatti akkam akka ta'u jiru. To identify respond to client need. Fedhinnaa namtichaa kanarra hundooytee wanni inni barbaadu hoo maali? Maal akka isaa godhamu fedha? Bakka itti dabaasan working facing. Termination facing ammoo facing xumuraa jechuudha. Xumuriinsaa. Nurses summarize information obtained from the patient. Nursiin bakka kanatti ni gulaala. Samarii jechuun cunfaa jechuudha. Bakka takka walitti cunfeeti odeeffannoo yeroo working feesiidha walitti qabate san. San booda validate problem waan rakkoo ta'e san keessa achi baasee galmallee kaa'ata. Possible plan illee lafa kaa'ata. Karoora rakkoo kana furuudhaaf ni tajaajilu. Rakkoo dabaate san karoora ittiin furu lafa kaa'ateeti discuss with the patient. Patientiidhaan wajjin mari'ata.